Itoophiyaa manhidhaa Suudi Arabiyaa jiran hundi Itoophiyaa ta'uun isaanii nama shakkisiisa jedheera. Mataan bilxiginnaa Abiyyi Ahmed Siraaj Sabaaftu qindeesse. Lammiileen Itoophiyaa biyya Suudi Arabiyaa keessa jiraatan seera haaraa mootummaan biyyattii baaseen duulli hidhaa hammaatee waan jiruuf baanee galuu dadhabne jedhan. Gabaasni kun Na'imaa Umariin qindaa'e. Kaaba Oromiyaa Wallootti manneen hidhaa Shawaa Roobitii fi Kamisee keessaa namoonni baafamanii ajjeefaman lakkoofsan gara 70tti kan siqan ta'uu jiraattonni aanaa baatee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkitti himan. Bal'inni oduu kanaatis qophaa'eera. Balaa hongee fi gogiinsa gaanfa Afrikaa mudate ittisuuf Jarman dhaabbata mootummoota gamtoomaniif yuuroo miiliyoona 20 arjoomte. Gabaasa oduu kanaa Siraaj Sabaaftu tolche. Naannoon Amaaraa faannoo leenjisuu fi hidhachiisuutti fufee jira. Waraana kaaba Affaar keessatti deemaa jiru ilaalchisee uummanni Affaar bilxiginnaa federaalaa irratti gaaffii kaasee oduun kun gabaabinaan isiniif dhiyaata. Jiini Gurraandhala 22 barri 2022 guyyaan guyyaa kibxataatiin uummattoota oduu keenya irraatiin gara oduu Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii irratti isin dabarsaa. Oduu OMN irraa Siraaj Sabaaftu dursa. Gurraandhala 22 bara 2022 akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduu galgala kanaaf qabannee isinitti himaan Siraaj Sabaatiin. Oduu keenya jalqabaatiin muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed ani Oromoo bakka bu'ee osoo hin taane aanaa keessatti dhaladhee bakka bu'ee as jira jechuun yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa irratti dubbachuun isaa komii kaase. Muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmed yaa'ii sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa guyyaa har'aa gaggeesse irratti haasaa taasiseen ani uummata aanaa gommaa bakka bu'een as jira malee Oromoo bakka bu'ee miti jechuun dubbii dubbatee marsaa hawaasummaa irratti mata duree ijoo ta'eeti jira. Muummichi gaaffii mana keessaa ka'eef yeroo deebii kennu dubbii kana kan dubbate yoo ta'u dubbii kana keessattis hundi keessan saba osoo hin taane uummata bakka buutanii akka as jirtan beekuu qabdan jechuun dhimmi sabummaa akka manicha keessatti dubbatamu hin qabne ibseeti jira. Dabalataan hamma heerri biyyattii fooyya'utti uummata akka bakka buutanitti yaada kan jedhan Dr. Abiyyi Ahmed heerri biyyattii kan mirga sabaa fi sablammootaa kabachiisuuf federaalizimii sabdaneessummaa giddu galeeffatee tajaajilaa jiru jijjiiramaa jiraachuus fucha kennaniiti jiru. በደንብ እንደምታውቁት እስክናሻሽለው ድረስ አሁን ባለው ህገ መንግስት ውስጥ ሁላችሁም እንደምታውቁት የብሔር ተወካይ እዚህ የለም። የህዝቦች ተወካይ ብቻ ነው ያለው። እኔ በጎማ ወረዳ የሚኖሩ ህዝቦች ተወካይ ነኝ እንጂ ኦሮሞ ተወካይ አይደለሁም። ይሄን በደንብ ህገ መንግስቱን ማየት ይኖርባችኋል። Muummichi haasaa taasise kanaan jibba sabummaa qabu caalaa miira gadaantummaa inni Oromummaa ofiif qabu kan agarsiisudha jechuun rogeeyyiiwwan marsaa hawaasummaa irratti dubbachuun mufii ofii ibsatan keessaa tokko obbo Baabsaa Tuulaadha. Rogeessi hawaasummaa obbo Baabsaa Tuulaa dubbii Dr. Abiyyi Ahmed kana salphatti ilaalamuu hin qabu jechuun kan barreesse yoo ta'u Abiyyi Ahmed uummata qabsaa'ee bakka sanaan isaa dhaqqabsiisee ganeera jechuun dubbii isaaniitti mufataniiti jiru. Dubbiin ministeerri muummee dubbate kun waan akeeku keessaa inni dursa sirni biltsiginnaa jibbaa sabaa fi sablammootaa qabaachuun ijaaramaa sirna sabdaneessaa kabaju balaaleffachuu isaati jechuun heera biyyattii kan mirga sabaa fi sablammootaa giddu galeeffate illee diiguuf qophiirraa jiraachuu isaaniiti jechuun komii hordofsiiseeti jira. Oduma paarlamaatiin wal qabatee walgahii ariifachiisaa sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummata har'a taa'een Abiyyi Ahmed lammiileen Itoophiyaa manneen hidhaa Saa'uud Arabiyaa jiran hundi Itoophiyaa ta'uu isaanii nama shakkisiisa jedhe. Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmed walgahii ariifachiisaa sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa kibxata har'aa taa'een gaafilee miseensota mana marichaa irraa ka'aniif deebii laateeti jira. Bal'inni oduu kanaa ittaanee dhiyaata. ሁሉም ኢትዮጵያዊ ለመሆኑ እርግጠኛ አይደለሁም። ሁሉም ከዚህ ሳውዲ የሄደ መሆኑን ማወቅ ያስቸግራል። Bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmed walgahii ariifachiisaa sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa kibxata har'aa taa'een gaafilee miseensota mana marichaa irraa ka'aniif deebii laateeti jira. Manni marichaa dhimmoota haala yeroo biyyattii kanneen akka siyaasaa, dinagdee, hawaasummaa, waraanaa, dippiloomaasii fi rakkoowwan tasgabbii dhabiinsa biyyattii irratti gaafilee kan kaase wayita ta'u bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmed Aliim gaafilee ka'aniif deebii laateeti jira. Gaafilee ka'an keessaa dhimma lammiilee Itoophiyaa manneen hidhaa Suudi Arabiyaa keessatti rakkataa jiranii ilaalchisuun gaafii miseensi paarlaamaa Ustaaz Kaamil Shamsuu gaafate በሳዑዲ አረቢያ እንዲሁም
Saudi Arabiyaa fi gamtaa Ibreetota Arabaa bakka tokko tokko keessatti rakkoowwan jiran tuquun ni danda'ama. Lammiileen kunniin hidhaabanii gara biyya isaaniitti akka deebi'aniif tattaaffiin mootummaan taasifamaa jiraatus sadarkaa maalii irra akka ga'e osoo nuuf ibsame. Deebii kallaate muummicha ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed Saudiin akka mootummaatti riiformii hojjetaa jirtim lammiileen biyyattii hojii akka hojjetaniifim dinagdee biyyattii fooyyessuuf hojii namoonni alaa dhufan hojjetan ofii hojjechuuf fedhii qabuun kun ammoo mirga isaaniitim sirriidhas jedhem. ሳውዲ እንደ መንግስት ሪፎርም እየሰሩ ነው። የሀገሬው ዜጋ ስራ እንዲሰራ Saudiin akka mootummaatti riiformii hojjetaa jirti. Lammiileen biyyattii hojii akka hojjetanii fi dinagdee biyyattii fooyyessuuf hojii namoonni alaa dhufan hojjetan ofii hojjechuuf fedhii qabu. Kun ammoo mirga isaaniiti. Sirriidhas. ተገቢ ነው ከነሱ አንፃር። Garuu kun nuuf qormaatam namoonni kunniin karaa seeraan alaatiin deemanim hundi isaanii paaspoortii warra qabanii mitim hundi Itoophiyaa ta'uu isaanii mirkanaa mitim hundi isaanii asii Suudii deemuu isaanii beekuun rakkisaadha. Namoonni nama ajjeesuun leenji'an keessa jiru jedhamam wantoota baay'eetu dubbatama lakkoofsis ol kaadham kuma dhibbootaan lakkaamu jechuun gaafilee rakkoo lammiilee kanneen ilaalchisuun keef deebii laatem. ከኛ አንፃር ደግሞ ፈተና አለብን። ፈተናው ምንድነው? ሰዎቹ Garuu kun nuuf qormaata. Namoonni kunniin karaa seeraan alaatiin deeman hundi isaanii paaspoortii warra qabanii miti. Hundi Itoophiyaa ta'uu isaanii mirkanaa miti. Hundi isaanii asii Suudii deemuu isaanii beekuun na rakkisa. Ajjeeftonni leenji'anii keessa jiru jedhama. Wantoota baay'eetu dubbatama. Lakkoofsis ol kaadha. Kuma dhibbootaan lakkaa'amu. ቁጥሩ ደግሞ ከፍተኛ ነው። 100 ሺዎች ነው። Itti fufuun lammiilee kanneen callifnee osoo galchineem uummanni Itoophiyaa waan qabu waliin nyaatee rakkates ta'u ni jiraatam. Garuu rakkoon akka waliin hin dhufneef dhaabbannee qorachuun waan barbaachiseef jechuun saffisaan rakkoo lammiilee kana furuuf akka fedha hin qabne ibseem. እና ዝም ብለን ብናመጣ የኢትዮጵያ ሕዝብ እንደተለመደው የራሱን ዜጎች lammiilee kanneen callifnee osoo galchine uummanni Itoophiyaa waan qabu waliin nyaatee rakkates ta'u ni jiraata. Garuu rakkoon akka waliin hin dhufneef dhaabbannee qorachuun waan barbaachiseef. Dhimma marii biyyaalessaa ilaalchisee gaafilee kaaniif deebii kallaate Abiy Ahmed marii kana kan mari'annuuf aangoo qoodachuuf miti waggoota afran dhufan kan biyya bulchuu balsagannaadha jedhem. TPLF wajjin ifatti mariin jalqabame hin jirum garuu TPLF nagaaf dursa kenninaan mari'achuuf qophiidhas jedhem. Marii biyyaalessaa Itoophiyaan adeemsisuuf deemtum amanamummaan isaa kan gaafii keessa jiruu fi kan hunda hin hammanne jechuun qeeqni garaagaraa irratti kan ka'aa ture yoo ta'u walgahii paarlaamaa kana irratti Abiy Ahmed ifaa fi hunda hirmaachisaa ta'a jechuun bira darbeetii jira. Gaafilee dinagdee biyyattii wal qabatee ka'aniif deebii kallaate Abiy Ahmed ji'oota 6 darban keessa dinagdeen Itoophiyaa qormaata guddaa keessa darbuu ibsem. Ji'oota 6 darban qofa keessa birrii biiliyoona 297 baasii akka ta'es ibseetii jira. Malaammaltummaa fi anniim wantoota dinagdee Itoophiyaa qancarsan keessaa tokko ta'us ibseetii jira. Sochii waraanni bilisummaa Oromoo taasisaa jiru ammoo qormaata guddaa ta'aa akka jiru kan ibse bulchaan Itoophiyaa garee galma qabsaa'uuf hin qabne jechuun qeeqeetii jira. Garuu waraanni bilisummaa Oromoo ibsa yeroo garaagaraatti kennaa tureen mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo fi saboota biyyattiif qabsaa'aa jiraachuu eeraatii ture. Walgahii ariifachiisaa paarlaamaa Itoophiyaa kanarratti weerarri uummata Oromoo irratti humnoota finxaaliyyaa Amaaraatiin raawwatamaa jiru calleessaan bira darbameetii jira. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa keessa jiraatan seera haaraa mootummaa biyyattii baaseen duulli hidhaa hammaatee waan jiruuf baanee galuu hanqannee jirra jedhan. Gama biraan lammiileen mana hidhaa Haayir keessa jiran nyaata summaa'ee nyaachifamuun hidhamtoonni baay'een kukkufuu himameetii jira. Na'iimaa Umar haala hidhamtoonni keessa jiran irratti hidhamtoota dubbisuun waan qindeessite qabdi. Lammiileen Itoophiyaa biyya Saudi Arabiyaa jiraatan seera haaraa mootummaan biyyattii baaseen duulli hidhaa hammaatee waan jiruuf baanee galuu hanqannee jirra jaani. Mootummaan Saudi Arabiyaa namoonni waraqaa hayyama jireenyaa biyya sanaa of harkaa qaban hundinuu ispoonsara isaanii bira malee hojjechuu hin danda'an jechuun torbee dabre seera haaraa baasuu kan himan. Lammiileen kun namoota hayyama qaban keessaa kanneen bakka bu'aa isaanii bira hojjetan dhibbeentaa 20 akka hin caalle himuun kan hafan rakkoo hammaataa keessa jirraa jaani. Warreen bakka bu'aa ta'anii waraqaa hayyamaa kana namaaf baasan irra jireessi isaanii dandeettii namoota of bira hojjechiisuu waan hin qabneef mootummaan adabbii riyaala 100,000 biyya sanaa fi hidhaa ji'a 6 isinitti murteessa jee sodaachisuun hordofee waraqaa hayyamaa keenya nurraa guuruun gubaa jiru jechuun Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himani. Sababa kanaan namoonni baay'een hidhamaa dukkaanonni cufamaa jiraachuu fi konkolaataa kanneen qaban irraa guuramaa jiraa jaani. Dhalattoonni Oromoo qunnamne namni maatii biyya galfachuuf haalli mijataa waan hin taaneef maatii dirree irratti dhiisanii hidhamaa jiraachuu himuun haalli keessa jiran yaaddessaa ta'uu dubbata.
Tibbana mootummaan Saawud Arabiyaa riifoormii haaraa qabatee lammiilee biyyoota biroo biyya isaa keessaa baasaa jira. Kanaan wal qabatee lammiileen waraqaa hayyama jireenyaa osoo qabanii waan bakka bu'aa isaanii bira hin jirreef rakkoof saaxilamaa jiraachuu dubbatu. Lammiileen kanneen irratti kafaltiin mana kiraa dabalaa jira. Amma namootuma waraqaa jireenyaa qaban guuraa jiranii nama biyya kanaa ka ispoonsara sii ta'e immoo Reala 100 Reala birrii biyya kanaa 100 fi hidhaa ji'a jaha itti murteessanii jarri immoo warri hidhaa itti murteessan warri ispoonsara ta'e kun immoo sodaataniitiin narraa baay'isiin jedhan. Amma walumaa gala nama waraqaa qabu guuraa jiran nama waraqaa qabu waraqaa jireenyaa qabu guuraa jiranii namni akka jiruun suuqa qabu suuqa cufe ka dalagaa qabu dalagaa cufe biyya kanatti namoonni baay'een konkolaataa waan adda addaa maqaa namicha ispoonsaraa kanaan bitanii konkolaataa sanillee guurataa jiranii. Gama biraatiin lammiileen mana hidhaa Haayir keessa jiran nyaata summaawaa nyaachifamuun hidhamtoonni baay'een kukkufuu himani. Dhalataan Oromoo mana hidhaa Haayir irraa OMN dubbise akka himutti erga guyyaa kaleessaa laaqana nyaanne irraa kaasee dhukkubsachuu eegallee hanga ammaatti haalli nuti keessa jirru ulfaataadha ja'a. Nyaatuma nuti naannoo kana keessatti waan ta'een beenu nuti nama garaadhaa jiraatu jira laaffisee namni kun wal gargaaruu dadhabee jira haalisa amma nambara nufoona kan jedhura ambulaansii irraa guuruu jirani amma kan edmurraa nu eegalee jechuudha. Dhalataan Oromoo OMN dubbise kun akka ja'utti guyyaa kaleessaa erga laaqana nyaatanii booda hidhamtoonni baay'een dhukkubsatanii kutaa inni itti hidhame kan hidhamtoota 380 ol qabu keessaa namoonni 136 miidhamuun ambulaansiin gara mana yaalaa geeffamanii jiru. Taateen kun kutaawwan hidhamaa biroo hedduu keessattis uumamuu isaa akka quba qabu himee jira. Namoonni miidhaman kunneen ambulaansiidhaan gara mana yaalaa guuramaa akka jiranii fi qaamni mootummaa hidhamtoota kanneen biratti argamuun waan isaan mudate gaafachaa akka jiranis namni kun itti dabaluun himee jira. Dhumarratti maatii dabalatee namoonni dhimmi keenya isaa yaaddessu hundinuu kadhaa rabbii nuuf kadhadhaa akkasuma karaa danda'amu maraanuu sagalee nuuf ta'a jechuun dhaamsa lammiilee kanneeniiti. Kaaba Oromiyaa Wallootti manneen hidhaa Shawaa Roobitii fi Kamisee keessaa namoonni baafamanii ajjeefaman tilmaaman gara 70tti kan siqan ta'uu jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Gama biraatiin maqaa ijoollee teessantu waraana bilisummaa Oromoo keessa jiraatiin manneen jiraattota waraana biltsiginnaatiin gubamaa jiraachuun ifoomeetii jira. Gabaasa dabalataa Muhammad Fantaalleetti tolche. Godina addaa saba Oromoo Wallootti dararaa hidhaa fi ajjeechan ilmaan Oromoo irratti waraana mootummaa biltsiginnaa fi finxaaliyyota Amaaraan raawwatamu ammas cimeetti dhufee jira. Kaaba Oromiyaa Wallootti manneen hidhaa Shawaa Roobitii fi Kamisee keessaa namoonni baafamanii ajjeefaman lakkoofsan gara 70tti kan siqan ta'uu jiraattonni aanaa baatee Oromiyaa miidiyaa neetworkitti himan. Namoota hidhaman malee kanneen ajjeefaman addaan baasuun ni ulfaata kan jedhu jiraattota gidduu namni yaada Oromiyaa miidiyaa neetworkiif kenne tokko guyyaa lama dura aanaa daawwee Haarawaatti namoonni mana hidhaa keessaa baafamanii bakka dhoksaatti ajjeefaman lama erga lafeen isaanii goggogee jiraattotaan fuudhamanii kan awwaalaman ta'uu himam. Namoota kana maqaa isaanii baruun hin danda'amnes jedheera. Manneen hidhaa keessaa hidhamtoota baasanii ajjeesuun erga jalqabee waggoonni lakkaa'amaa jiru kan jedhan jiraattonni erga xumuraa bara 2021 gaafa muddee 12 waraanni mootummaa namoota 4 mana hidhaa keessaa baasee ajjeeseti. Ajjeechan wal fakkaatan cimee kan itti fufe ta'uu himu. Muddee 12 bara 2021 godina addaa saba Oromoo Walloo aanaa daawwee Haarawaatti humnoonni tikaa biltsiginnaa namoota 3 obbo Adam Sheekh Huseen, obbo Yaasin Nuuruu fi obbo Nuuree Muhee jedhaman mana hidhaa magaalaa Booraa jedhamu keessaa baasanii ajjeesuus yaadachiisaniiru jiraattonni. Ergasiis immoo manneen hidhaa Shawaa Roobitii fi Kamisee keessaa namoonni maqaan isaanii addaan baafamne danuu baafamanii ajjeefamaa jiraachuu ibsuun duulli duguggaa sanyii Oromoo irratti raawwatamaa jiraachuu himu. Humnoonni tikaa gaafa mana hidhaa keessaa baasanii nama ajjeesan reeffa namoota mana hidhaa irraa fageessuun baadiyyaa keessatti gatanii bineensa nyaachisaa jiru kan jedhan jiraattonni ji'oota muraasa darban kana keessa qofa namoonni 70tti tilmaamaman manneen hidhaa Kamisee fi Shawaa Roobit keessaa baafamanii akka ajjeefaman himu. Namoota hidhaman lubbuun jiraatanii fi du'aniyyuu akka maatiin hin gaafanne ugguraa jiru kan jedhan jiraattonni haalli Oromoon Walloo keessa jiru hedduu yaaddessaa ta'uu dubbatu. Odeessa birootiin godina Walloo aanaa baatee ganda Jaldeetti jedhamutti gaafa gurraan dhala 20 bara 2022
jaarsa waggaa 80 ilma kee 5 keessa jiru fidi jechuun mana jireenyaa isaa jalaa akka guban jiraatan baatirraa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dubbise tokko ibseera. Waraanni bilxiginnaa mana jireenyaa jiraataa kana erga gubee boodam re'oota 3 saamanii akka qalatanis jiraatan odeessa kana Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiif qoodem himeera. Maqaa ilmaan keessantuu waraana bilisummaa Oromoo keessa jiraatin wayitii garaagaraatti manneen jiraattotaa gubuu fi qabeenya saamuun aanaalee Walloo hedduu keessatti cimee kan mul'atu ta'us jiraatan kun ibsee jira. Walumaa galatti Walloo gama aanaalee Jiillee Dhummuugaa fi Arxummaa Fuursetiin finxaaliyyoonni Amaaraa hawaasa dararaa kan jiran yoo ta'u gama aanaa Baatetiin ammoo waraanni bilxiginnaa wayitii garaagaraatti maqaa waraana bilisummaa Oromootu isin keessa socho'aatiin hawaasa goolaa jiraachuudhaan OMN jiraattotarraa kan odeeffate. Oduu keenya biraatiin balaa hongee fi gogiinsa Keeniyaa, Itoophiyaa fi Somaaliyaa mudatee qolachuuf jarman UN itti dhaabbata wabii nyaataa fi qonnam Euro miliyoona 20 deeggarsa taasifteem. Gogiinsi Itoophiyaan Keeniyaa fi Somaaliyaa mudatee hordofeem namoonni miliyoona 13 tilmaamaman beela'uu isaanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsee jira. Bal'inni oduu kanaa ammasitti aanee dhiyaata. Hongee fi gogiinsa Itoophiyaan Keeniyaa fi Somaaliyaa mudatee qolachuuf jarman UN itti dhaabbata wabii nyaataa fi qonnaaf Euro miliyoona 20 deeggarsa taasifteem. Gogiinsa Itoophiyaan Keeniyaa fi Somaaliyaa mudatee hordofee namoonni miliyoona 13 tilmaamaman beela'uu isaanii dhaabbanni mootummoota gamtoomanii ibsee jira. Itoophiyaatti roobni gahaan waggoota 3 walitti aansee dhabamuu hordofee naannoo kibba dhiyaa fi kibba bahaa biyyattii, naannoo Oromiyaa godinoota 8, naannoo Somaalee godinoota 10, naannoo kibbaa godinoota 7 keessatti namoonni miliyoona 6 beelaaf saaxilamanii jiru. Naannoo Oromiyaa godinoota 8 kanneen akka Baalee Baham, Booranam, Gujii Bahaa fi Lixaam, Shawaa Baham, Harargee Bahaa fi Lixaa keessatti hongee fi gogiinsa mudateen lubbuun beeyladoota hedduu dhumuun sababa beelaatiin uummanni buqqaa waan jiruuf manneen barnootaa dabalatee dhaabbileen tajaajila hawaasummaa cufataatee jiru. Godinoota kanneen keessatti namoonni 800 ol beela'anii deeggarsa namoomaa tantamaa barbaadaatee jiru. Addatti ammoo torbee 3 godina Booranaa keessatti sababa hongeen dheeratee fi bishaan qulqullina hin qabneetiin namoonni dhibee garaa kaasam dhiiga makateen qabamuu biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa ibsee jira. Dhibeen garaa kaasaa dhiiga makatee kun aanaalee godina Booranaa kanneen akka Dirree, Miyoo, Taltallee, Dilloo fi Areeroo fa'aa keessatti mul'atee jira. Rakkoon kun ammoo bishaan botteedhaan dhiyaatu osoo hin qulqullaa'in uummanni fayyadamu hordofee dhibee mudateedha. Bishaanicha qulqulleessuuf hanqinni keemikaalaa akka mudate hoogganaan itti aanaa biiroo fayyaa Oromiyaa obbo Abarraa Bootore ibsuu isaanii BBC'n gabaasee jira. Biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa Somaaliyaatti namoonni sababa beelaa hongeen uumeen buqqaan miliyoona 1.4 wayita dhaqqabuun uummanni miliyoona 7.7 ta'an deeggarsa tantamaa barbaadu jedham gabaasni dhaabbata mootummoota gamtoomanii. Mootummaan Jarmanii biyyoota gaanfa Afrikaa balaa beelaa keessatti kufan gargaaruuf UN itti dhaabbata wabii nyaataa fi qonnaatiif yuuroo miliyoona 20 arjoomee jira. Mootummaan Jarmanii bara 2021 ardii Afrikaatti deeggarsa namoomaaf kan oolu yuuroo miliyoona 564 arjoomuu isaa Itoophiyaatti imbaasiin Jarmanii ibsee jira. Koreen baraarsa idil addunyaa yookaan IRC'n Itoophiyaa, Keeniyaa fi Somaaliyaa keessatti namoonni miliyoona 25 ta'an ji'oota muraasa dhufan keessatti rakkoo deeggarsa namoomaa hamaaf ni saaxilamu jechuun ibsee ture. Waggoota 40 Itoophiyaa keessatti namoonni miliyoona 26 siqan deeggarsa namoomaa barbaadu kan jedhu IRC'n kun ammoo sadarkaa addunyaatti Afgaanistaanitti aanee gaaga'ama namoomaa ulfaataa isa lammaffaadha jechuun ibsee jira. Biyyoota 20 bara 2022 keessa sababa hongeetiin rakkoo deeggarsa namoomaa keessummeessuu danda'an keessa Itoophiyaa fi Soomaaliyaan tokko ta'uun koreen kun baatii amajjii keessa ibsee jira. Haala kanaan gaanfa Afrikaa keessatti ji'oota muraasa dhufan keessatti balaa hongeetiin lammiileen miliyoona 25 rakkoo deeggarsa namoomaa hamaaf ni saaxilamu kan jedhe koreen baraarsa idil addunyaa dhaabbileen gargaarsaa ammuma irraa deeggarsa namoomaa akka dhiyeessaniif yaamicha taasisuun isaanii yaadatama. Naannoon Amaaraa faannoo leenjisuu fi hidhachiisuu itti fufeetii jira. Naannoon Amaaraa humna finxaaleeyyii Amaaraa faannoo jedhamuuf yakkasuu kaneessaa raawwachuun beekamu leenjisuu fi hidhachiisuu itti fufee jiraachuun beekameetii jira. Humni faannoo kun naannoo Amaaraa godinootaa fi magaalota garaagaraa keessatti ijaaramee leenji'aa kan ture yoo ta'u, tibba kanas raayyaa Qobboo fi Shawaa Kaabaatti humna haaraa leenjisuun eebbisiisuu isaa maddeen oduu naannichatti dhiyootaan gabaasaatii jiru. Humni finxaalessaa Amaaraa kun yeroo dhiyoo asitti kumaatamaan leenji'ee hidhataa kan jiru yoo ta'u, biltsiginnaa damee Amaaraa fi
fi karaa humna addaa poolisii naannichaatiin deeggaramaa akka jiru himamaati jira. Humni faannoo kun naannoo Amaaraa godinoota Gojjam Baham, Gojjam Lixam, Shawaa Kaabam, Gondar Kaabaa fi Kibbaa akkasumas Walloo keessatti hidhannoo fi leenjiidhaan babal'ataati jira. Kana malees humni kun milishaa fi poolisii humna addaa naannoo Amaaraa wajjin qindaa'uudhaan Mattakkal godinoota Wallaggaam uummata Qimaantii fi Oromoota Walloo irratti yakka suukaneessaa raawwataa akka ture gabaafamaa tureeti jira. Humna finxaalessa Amaaraa kana ilaalchisee keessoo biltsiginnaatti garaagarummaa yaadaa dhalatee jiraatus qajeelfama karaa biltsiginnaa jiddu galeessaatiin darben mootummaan naannoo Amaaraa hanga ammaatti akka hin fudhannes beekuun danda'ameeti jira. Biltsiginnaan federaalaa humna idilee hin ta'iniif hidhannoo hiikkachuu qabuudha yaada jedhu tarkaanfachiisaa turus karaa biltsiginnaa naannoo Amaaraatiin garuu karoora faannoo qawwee hidhachiisuu malee hidhannoo hiikkachiisuu hin qabnu jechuudhaan deeggarsa faannoof qabu ifatti ibsuun isaa ni beekama. Oduu waraana kaabaatiin waraana kaabaa Affaar keessatti deemaa jiru ilaalchisee uummanni Affaar biltsiginnaa federaalaa irratti gaafii kaase. Waraana akka haaraatti humnoota Tigraay fi naannoo Affaar gidduutti taasifamaa jiru irratti biltsiginnaan federaalaa uummata Affaar gargaaraa hin jiru jechuun bakka bu'aan biltsiginnaa naannichaa paarlaamaa keessatti gaafii kaaseeti jira. Uummanni Affaar waraana biltsiginnaa cinaa hiriireem wareegama guddaa kafalee jira ta'us lola yeroo ammaa irratti baname irratti waraanni biltsiginnaa gargaarsa taasisuu caalaa callisaa filatee jira jechuun Abiyyi Ahmadiif gaafii kaasee jira bakka bu'aan naannoo Affaar tokko. Gaafii miseensota paarlaamaa biltsiginnaa irraa ka'aniif deebii kennaa kan ture mataan biltsiginnaa Abiyyi Ahmad garuu isin bakka bu'aa uummataati malee bakka bu'aa sabaatii miti jechuudhaan gaafii ka'ee karaa dabarsuuf yaaleeti jira. Mataan biltsiginnaa Abiyyi Ahmad gaafii kanaaf kanneen biroom haala nageenyaa fi gaagama siyaasaa biyyattii raasaa jiran ilaalchisee gaafilee miseensonni paarlaamaa biyyattii muraasni kaasan akkasumas baramee sobaa fi fakkeessaadhaan irra diduudhaan darbeeti jira. Waraanni kaaba Affaar keessatti eegalame itti fufee yeroo jiru kanatti naannoo Affaarii fi waraana biltsiginnaa Abiyyi Ahmadiin durfamu gidduutti walamantaan dhabamaa akka dhufe himamaa tureeti jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya oduun har'aaf qabanne kana fakkaata qophiileen OMN itti fufu turtii gaarii.